Welcome to the Raman and Sana Man Matthew watching Kabjum Tasra with Tasromia Media and Little Kodu Dilia Rakumid Hannes and Timnan Muhammad Fantalitim Gamtana Boti Gada or Mobaribal Atasis and Haldrefi copy Rachel Tasha Mutumrej Rachu, Barresan Gamta Boti Gada, Abangada Gobana Hola Himan, Dior Moratundong Guyan Rechamur Taiwan Jurufi Tatrufu Gamtana Boti Gada or Mofi, Saglin Yagada Tulama, Ipsa Kakenus Dubatani Juru, the Bratakamna. Rechabarana halaho an kabajachuf gamtana boti gada ormo maribal ata sisen hal drefi kop in tumrame jirajat an barresan gamta boti gada ormo gobana hola yadhar am ormia midian turkif kendanin. Al drewan barbach sofi kop in tumrumale hangam matim ipsi kendana kanjirres himani jirum. Dur yero ayan rechat ya tu gumin abboti gada ibsa basani guya salapsu amma mo mali fafe amma eda kuma beka mu ini kurbana kuni ya rechati rechaka na mo hojatu ki mo kopi haldure malaka barbachis wan kale jurutan Malako Jatamu Malu, Kopin Kumurame Giramale, one half in Jew. Aligari Mijate Gira, Kopin Reza, Hedus Gira, Abdulbeka Mue, Biake Selin, Biala Lin, Hirmatun, Hedus Rati Mata, Darbemo, Uluni Kinale, Rati Mirmatani, Anafu, Wana Barbachis, Karana Genyati. Darbe warate mo kara umani kenya akamita katufu akamiti aka ire sakana aka durani mal mal aka hujot akata ke summa biala kambia kesa itisimatan akata kule ngada urungu ratirmat o akata akata gajan nisirna ratirmat akata mo Wari naga ek sotan len iratir matan e kuni kinduminan sektera motumak am imilal wajin marin tumurame wujja durati rakase wa tate ipatim baka jetu rati wali galle malek tani asiti wani tisabam nehiju Barresa gamta boti gadafi abba gadatu lama kantan gobana hola irreso yad ormia midiani turkif kendanin guyan irrecha baranat aya ormo ilalun murta era kanjira yotom guyan kuna mo wit atarufu waltaji gudda gamtana boti gadak oppe faten kan ipsa muta ajeran jiniful bana wagga ganja irrecha taun osobe kamejru irrecha hora finfinne fi hora harsadi fille ayan ormo lalame murte aya ormo rad abbachun gamtana boti gada ormo fi sagli ya gada tulama guyya kan beksuta ajeran ijrum amma sitti garu akadun fatim anguya kana jede labsu hindan dayu jedan tole irrech barana kan hora finfinne yomi kanora harsade da mo yomi eti tawalla lama war ateti e murtae jira sanam ko baati yati wonna himu woti wan gamta da boti gada ti fi wan tagli ya agada tulama guya ojja dura wan istatike numale amma wannini dura deme dura kate warate wanni kana je injuru buya sane kata kopi tasfamin akata ke sumota biyala radu fani tisimatan irmanna fo le gada ormo dimmana genya fi dimmota daddarra chimrin bal anta shume jirachus ibsani jirum imma hermanna ummata fi nagenya ti wal qabate sektra motumma qamat imilal wajin marin tashamun haldren tumra me jirachus abban gada goban hola dubbatani jirum folle ormo kan andra ijara me trekam fim finne karashan ni hirmatata irre chagalchum kan irre chorar sade rachir manna naga ek surati bobbo wajin marita siftani jirtu jennem gafi gafan nef de biyo kenan folle gada ormo wajin maribal ata sifne jirra namoni dum fan gurma ani nutu folle da jadan tokko tokkom kara marsale wasuma dimme irre charachim yada kenata jiru jachun debisan rech barana kara nagayatin akka kabajemuf naga ek siftoni bifaqin do mina qabuni racha kirmatan qamata motmo wajinis marita sifne jirra jadan Hirmanna ummata dange sufi ugura daddara wachun danqa motman kanan durata isa sufi akay mudanef wanti dursitani mari attanjira jenne ga figa fannef debi yolatan abbangada gobana hola eyen mari anne jirram ummanno romo bifakamin akka hirmatu
uffata aadaatiin faayame maal qabatee akka bahuuf qophii taasifnee jirra jechuun deebisan. Sirni gadaa hambaa addunyaa ta'uun galmaa jiram. Kana galmeessisuu keessatti qoonni abbootii gadaa hayyoota fi mootummaa jiraatus dhimma sirna gadaa fi irreechaa irratti kan dursee ibsa laatu gamtaa abbootii gadaa oromootii jedhan. Xumura irratti barreessan gamtaa abbootii gadaa fi abbaa gadaa tuulamaa kan ta'an goobanni hoolaa dhaamsa dabarsaniin ummanni Oromoo kan biyya keessa fi ala jiraatan baga waggaa haaraa fi irreecha geessan jechuun ergaa baga geessanii dabarfatanii jiru. Ergaan ani qabu ummanni Oromoo kan biyya keessa jirtan kan biyya alaa jirtan baga bara haaraa geessanii fayyaaf nagaan saba Oromooti haa ta'uun jira. Abbaan gadaa goobana hoolaa barreessaa gamtaa abbootii gadaa fi abbaa gadaa tuulamaa ta'uun cinaachim walitti qabaa yaa'a irreechaa hora Finfinnee fi hora Harsadii ta'uun tajaajilaa akka jiranis himanii jiru.